akkami shamarran tunuu kabajaan barbaaddu zamzam Definitely hin barbaanne malee hindi akkamitti hin barbaanne. kabajaan teenya tun akkami meeta akkam taatee haa ummanni dhiiraa keenya kun haa baratanii kabajaa teenya meeta akkami mee nu ibsi. Akkaataa ittiin yaamen. Oh my God, what to say? I don't know. Ana irraguuta dhiisi mee firamis sodaate hin cinqine. Hayyeetti naa. Kabajaan. Ummu Saali gizee takka yaa Ummu Saali dhaabbaddaa isiniin jaaladha dhaabbaddaa. Miskiina. Zamzam. Zamzam kabajaan tee mana kee keessatti ta'a akkami mee kabajaa akkam feetamee jaarsa keetirra. Kunuunsuma ka. Kunuunsuun tun ta'a akkam. Tumaleen dhiisin himtu malee. La ilaha illallah. Seriously? Itti yaadaayyee. Maali ganaa heerumuun deemtoo irratti jiruu keessa jirtaanii ta'a akkami mee ati kun bara akkuma zamzamitti ati wanni jaarsa keetirraa barbaaddu maali kabaja akkam jaarsa keetirraa expect goota bareedduu too way dubbadhu haa maal taate way. Si malee zamzam nurraa gabbuusi. Zamzam ragatu qabna. Ragaxinaa dhiisaa dhaggeeffattu dhiisaa. Ayyee bar waa hunda nuuf dhiifti. Waa hunda Oi zamzam maal balleessite dhiifamame mucaa kiyya dubbisuu jira bara sirra. Zamzamii yaada kannadhuu jenneen. Ayyee. Hin beekuu jette. Kabajaa dhiiraa nutti himanii shamarranoo kabajaan barbaaddu inni barbaaddii jette. Mee kabajaan ta'a akkamii tan nuti barbaannu isaan gaa nutti himatanii nuti akkamitti uummata keenya kanatti himannaa. Zamzamiin gaafatu jira beekee taraan ta zamzamii. Zamzam. Kaasise malee narraa gaafadha. Haganumallee moo? Mallishaalloo koo. Mee maal jette alsammoo? Jecha lamaan deebistii siin dheeraan feetu jecha lamaan deebistii. Wayne. Ummu Saali narraa deebisuu heddii baru maaliif na cinqitan mee isiin haa deebistu. Mee maal jette anillee dhageeyuu fadheeti silaa maal jette maal fadha jette? Nu lameen waluma kabajuu qabna. Kabajaan tun ta'a akkamii jedhamte. ምንድን ነው ታዲያ የምለው? I don't know. ምንም አትበይ በቃ ኸራ መንገዱን ለቀቅ አድርጊ። ሲመሌ ቶ በሬዱትያ jaarsi kee kabaja barbaadaa ni beekta dhiirti kabaja feetii jedhan dhageenyetan. Okay nuti hoo kabajaa ni feena kabajaa yoo feene hoo kabajaan tun ta'a akkami mee naa himi ta'a akkam feena. Well ani kabajaan akka barbaadu duraan dursee like ni jiraami ani jaarsi kiyya na kabajee gunja'u yoon ani I don't know how I'm gonna say hold on let me get it waliif fida kabajaan nuti barbaannu miita jechoota nuti haasa'u nutti my word is matter sigalee kabajaan hin barbaadu hogguna ni haasa'u nurraa dhiisee eegaltee san hin jaalatu san kabajaa miti. Kottu mee gattaa maal jettee maal irra deebi'ii mee naan jee na dhaggeeffachuun sunu naaf kabaja. Okay? Manni kee yoo jaarsi kee qofxanni je'ee mana isaa jabeeffate namni takka irra deddeemu beeki. Abbaan fadhe irra deddeemu beeki. Namni hundi si kabaja beeki. So kabajaan dura wal dhaggeeffachuu akkana dhaggeeffattu fadha. Akkas. Haaya gizee takka dhugaa dubbachuulleen gaariidha rummaanalleen jala kana barreessite awwaan kanaan eeguu barbaadee ture. Nutiin kun yeroo irra guddaa harka 99 haa jennu obboleeyyan koo 99 haa jennu. Akkanumatti yoo feene lollaa, akkanuma yoo feene aarraa, akkanuma yoo feene boonyaa. Intalti maraattuun tun maal godhattiin sani naaf kabajaa miti. Maal narraa taatee jiruu gartee manaa tanaa si baay'atee siin gargaaraa hin. Higa mi akkamiin sii tahaa kottu hafuura baafadhu. Ijoollee tanaas rakkee sirraa hin gabbaasee taphachiisaa. Sigaltee?
Taayimin kophaa Kabajaalee sun wal yaaduu jedhama. kabaja. An kabaja akkasittiin beeka. Ayyee go ahead okay. An eegaa zamzama ammaa dubbattaati. Ayyee. Namni cuftinuu kabaja adda adda qaba akka adda addaa beeka. An amma ani yeroon akkasitti jiru sani wanni amma inni naan jeetuni wahi na keessa uumti. Jaalala na keessa uumti. Kabajaan duraan qabu duraan natti uumti. Yoo immoo ana akkana jiru kana shittoo alaanaa bitee ilillii fidee dhufe ilillii sanii fi shittoo sanii gudaaraan hin dhawaa. Si galtee? Maaliif jennaan rakkoon ani gartee cinqii tananarraa wanta godhuuf kophaa gartee anichi ijoollee sana sirraa hin fuudhee gadiin baasa. Ati hafuura baafadhu san. Way jaarsi kiyya kun anumaaf yaadaa. Jaarsi kiyya kun anuma kabajaa. Jaarsi kiyya kun anuma jaalataa. Santuu na keessatti uumama. Beekuu qabna shamarran keenya. Laal ta dhiiraa nu himanii. Maashaallah itti dalagataa jirra. Inni kunoo. Egaa hayoon alaadaa keessaa deeme waanaa fi diiwwan jeen akka waan gartee haraamaan laalu alaadaa uummataan seenuunu akka waan gartee dhiirummaa irraa irristuun laala. Siin jaaladhaanuu akka waa gartee irraa irristutti ilaala. Ustaanni keenya reefuun tana fixee jira maashaallah tabaarakallaa. Akka isaanii kana rabbiin waa haddummeessuu jiran. Ni jiranii ni jiran. Immoo hedduu xiqqoo. Nutuma kanaa nu beekaa jarri kun. Tana gartee wal dabarfachuu feena itti hoottaa namni biraatis rummaana eenyu reefuun tana Hasan Abdiiniin dubbadha jee ture. Ramusha silaa taraan ta'eeti isaaf dabarsineeti achiin booda isa boodaan dubbatta inshaallah. Akkas Hussein kan jetti hoottu. Assalamu alaikum adeero. Alaikum assalaam wa rahmatullah. Waan gaarii jirtanii dhiira biraas wanni takka ni jirti. Tajirtu sun tabii yoo jettee ana kophaati yaade onje ninka jibe matuma kayyatti yaade isiin deemaa if warraanis deema jechuu ifittiin kijibe maalirraa naa isii wal mireechuu qabna dhuufuun marii qabdu hin ajooytu jette Oromoon namni maaliif akkana jaambee ta'an haadha Maasa Oromoo keessaa wanni nan jibbu takkittu mataa nama itti fufi seelaa tana malee hin qabnuun seha. laal ani jahaadha mana kiyyaa kana niin kabajaami na kabaji alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbi ilmaasii jidduutti haadhiisu hamtuu sii rabbi nan dhageessisin yeroon alaa dhufee dhaabbattee hogguun an hulaa dadhee katambarii guddoodhaa hogguun qaw godhee tanii nan dha'uu fi tanamaa addaan beeyti. Abbaan keessan dhuftanii kaatanii jettee olu taalti alhamdulillah ilmaan hedduu na hortee amma daddara 3 fi dhiira 4 jira. Amma gaa hogguun alaa dhufee ani gattaa osumaal feetamee. Kunu asirra feetu kursi tanarra taa'e feetu firaasha kee gubbaa taa'e nyaanninis lafa gootii shaayee aananiitiin fedhaa jimaan qabu haraaraan qabu an haraaraa waa takkaatu hin qabu mana kiyya guddina malee yeroon akkana je'ee gattaa'e ifiif maal taate dadhabde wallaahi arasirraa mul'atti afaanillee si goggogannaan jette dalagumaa miti dalagan malee guddannu je'eetiin isii tanaanis jechoota isii deebisaaf waan hin dalagerraa isi duuban kaadhu waan hin kennu kanarraayi itti kennurraayi gaafa qarshee kuma ja'a asbaafteen akka innituu jira maallaqa kunu hanqana mashlufan irraa kennitee baankii geessina jetti baankii wal qabdi wallaahi alhamdulillahi rabbil aalamiin ta duraani duutee ta lamadaa akumatti wal dhabnee sababa ilmaaniitti addaan baane ta sadeessaa tun irra guddaa dhaloonni baadiyyaa beekte irra guddaa waan feete wanni fedhinnaan isii kana bitan dhufa osoo naan hin binne kopheelee quturiitti yaanaa bitti. Ani huccuuta ragabeetee akka ijoollee tanaan hedduu jaaladha. Gurreenyummallee fi yookaan jabdanyummallee osoo hin taane waan hin fedhu kana fuularraa hin beeke fuularraa na beeyti manni sii hoggu takka keessummaan dhabu keessummaa warra isaanii keessummaa warra keenyaa manni isaanii kophuudha. Hoggu isaan dhabu keessummaan irraa laala. Keessummaan riskiidha. Riskiin nama dhufanii naan jetti alhamdulillahi rabbil aalamiin dhuga riskii isa rabbii waliin nu kenne anillee sababa gartee rakkina biyyaarraa hin as dhufee alhamdulillah eegaan dhufellee intalatiyyaa na fide intalatiyya sanii to'amma ichiitti isaan gargaara. Maal feetan deema bashannana yaa jetteeti ergiti kara biraa maalirraa waltaa isiin ayyadaa waltaan isii tokko intalatiyyaa na fuusis dhugaan isiin hin jaaratti illee hin koflina. Fuutu malee jettee
tani nama hangafati ya beite akkasiiti namni gartee guddina Hussein keenya afaanitti illee si mure taarika akka bareedaa kana takka namni hin dhageenye isa dhugumamoo manaamamoo zaahiraa soo jira jaanee kam jettare. wallahi wabillahi alkarim rabbi narraga rasuli narragaadha ani umaatiyyatti jimaa kana sin qabu khubbumaa tabat asitti illee waan fuudhaa jira fuuni kun maalii kanaa jiru ati nama guddaa maa fuuta kanaa jiru tokkoon dhabe fuuni kuni dura ilmaan oromoo wal barni maali khuflaa taban haasaween dubbadhu khufleetun tabadhu je'ee tabatee ewaniti abdiyuun tabatee haasaween dubbadhu khufleetun tabadhu jechuun kun dubbii takkaa beekaa namni yoo walii gale guddinni isaa ammas hogguma takka wallaahi wabillahi alkariim mana amma isii miciyyoo ayyadaa taatona wajji jaarte yoo agarte rabbi keessatti haa bultu ani ififu du'aayin godhaaf yaa rabbi micciyoo tan hamtuu siin dhageessisin naa guddis ilmaan sii kana jidduun naa dhiisi jeetiin du'aayi godhaafin siin jee namni gartee yoo guddina barbaade dura mana keessa namni manaa gadin guddatu namni alaa olin guddatu manaa gad guddata jechuu kiyya beeyta ilmi namaa guddina dura dhalaan takka yoo abba haadha manaa taate geeleen tunis nattilleen qoflinaa nu jibbellee naan injiina geeleen tunis tawaa balleessitu jira beekaa yoo itti tolte isii tana darbitu jira takkasiisan abbaan manaa ni beeka nyaara kana isii laalturra beeka dhalaan kun ijaan beekamti hammeenyin gaaromminis yeroo haadha mana keetii bira teessu ati bika biraa teessa isiin tun ammoo maalii nama akkamiif irraa baruu qabda nama si tolchuu deemu moo nama haadha manaa keetiif isi waliin dha'uu deemu moo nama guddina mana isiitiif isi wal gaafatanii jeef irraa baruu qaba irra guddaa keessaan warra magaalaa warra akka gartee magaalaa irraa dhufe kana geeleen takka akka kubbaa itti taphatti dhala deeminirraa namichi keekon sagantuma keessa deema jimaa qabatee haayilaandii qabatee ganta keessa deema qabu dadhabde khayraa maan gorsine ati manni kee maal sitte hiriyaa ta'e bira dhaqee taa yabbaan mana keetii yookaan mala godhi way takkana jettuun jira irra guddaa dubbii reefu addeen jette san obboleettiin teenye jette sun irra guddaa ta nama wal dhoorkitu akkanatti illee koflinaati waan jiru takkaa jira sayyoo sun hanqachuu baate haadha salaata si abbaa mana si jabeeffate isiin isii jabeeffate ibaadaa isaa jabeeffate riski rifitti ol jaati warri amma jimaa qabatee deemu kun sijaaraatti ida'ii waan cufatti ida'ii geelee fi dhaqeechittiin kiiloo qabatee jimaa kana dabu mismaariin qaba haji'ee laal fudhatee bobaa jala kaayatee kan mana isaa haadha mana isaa biran teenye ichi taa'ee gaayyaa akka harmaadha isaa wajjin xuuxa. Balleessite haadha manaa jalaa balleesse ifiifis if balleesse nama waasii himuun agartu qosoo himuun hin dhabduu jette Oromoon hin agetti asirratti isinirra dhaabbadha. Dhiifa manaa godha yoon balleessellee. Hin balleessine lakkiin tolchitanii galatooma ulfaadha waan bareeddu nu qoddanii maashaallah tabaarakallaa. Ustaada keenya Habiibii mee maal jette akkami ragaan maali jette sareef? ergamaa rabbiif kajee sanuma furda abshira tanuma dubar laali wanni jiru bakkiniin je rabbii fi rasuul narra gaadaa jennaaniin rabbii fi rasuul narra gaada jechuun shari'a islaamaatti shirkiidha hin ta'u rabbii fi rasuula walitti sallallahu alaihi wasallam walitti qabanii waan takka akkas jechuun hin jirtu sababni isaa rabbiitu ragaadha inni arkaa waa hundaati waan dachii torban keessa jirtullee arga allaamul ghuyuub jaama beekaa waan fagoodhaati waan silaa namarraa dhokate isatu beeka nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyiin keenya jaalatamaaf kabajamaani du'anii jiranii waan takka waan ammaan tana ragaa ta'an hin qaban akkuma nabi Isaa guyyaa qiyaamaatillee gaafa gartee ummata karaa azaabaa oofan yaa rabbi hada ummati jee ogaa ummatni kun ummata khiyya ogaa joon yaa muhammad sallallahu alaihi wasallam ati eeganii fi duute waan isaan dalagan hin beeytuuti dhiisee rabbiin ogaa jooni sun booda khalas فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم جي أكما نبي عيسى جيسن ديبساف إيغا أني برادوه
gartee seetu tiisaa isaaniitii je. Tanaaf rabbii fi rasuuliin si qabe jechuu, rabbii fi rasuuliin kakadhe jechuu, rabbii rasuul narraga jechuun, rabbii rasuulii ji'ii waan kana godhi jechuun shirkiidha. Tanumaan jee maaliif ajaaltanii lillahi niddan rabbi cinaana qabdanii je rabbitti shariika nagootanii hin ta'u je ergama rabbiitilleen akkas tanuma sirreessuu fi galatooma. صح تنو إن شاء الله هاي قرأت ما خلينا جزء دي بنوجا ترانتي أنا فكاتا ما شاء الله بابا السنة كأجايبتي نفرع وديسه نوتيس أنا سوانت كود بوتشم برباد احترام خنا أخي خبجا خنا خبجان تونغر لمان تلتي بيخ خبجا ديري كفتي أركتي شمرين دبدو سنجرتو شمرين كفتي أركتي ديري دبدو سنجر First of all, خبجمانو جال العبيخ نما جالت خبج نمن جالن إن خبج تنافو جالنان خبجا خبجاتنا شمرينس أركتشوك أبدي نوغا ديرتينس أركتشوك أبدي نوغا غرو خبجان إيراف خنا مخمي خبجان شمراف خنا مخمي دلريفو خا تديراتون راتو تقامتي درتيمي تن شمرا خبجان إسي احترام إسي value إسي بيخودا غتي إسي بيخودا غتي إسي جارتين تنتي غتين سبرك أبدوان كومنتي رومانا فهم بريسو ترانت بيتا تكا تكا behavior إنساني شماري آدماو behavior إنساني جيرمون آدادا معرف وقتي بيريدي تدفع وقتي ulmaati maali garaa qabduu dhufaa gaydee maal baalansan waqtiin isaanii kun adda and at that time behavior isii beekuun amala isii saniin isii tajaajiluun sun kabajaarraa burqa intala sanati jaalatte taanaan kabajje taanaan tartiiba ordera isiitii wajjin deemta gizeen akkana jiru tartiibni isii yoo hamaa ta'e jala deemtaa jechuu barbaatee deemti yoo hamaa ta'ellee sirreessuuf hamilta tasgabbiidhaan tanaaf kabajaan wallaahi wabillaahi iddoo fokkottuu hundarraa gaddeebisuudha kabajaan nama takka ni kabajaami mee akkuma nama jaarsaa jaartittuun fudhatimee nama kabaju takka akkame wajji haasoofta haasoo irratti illee madaalama kabajaan akkaataa tartiiba afaanii baafattee haasootuun san amma jachireefu intal jedhu san احترام الراهدو خقبوي خبج الراهدو خقبوي نمن خبجنين انتل جان نما خبجا قداك أبو نفتكاف انتل وان جو انفايدة من جس خبجا قزي جانو جاچو ترتي وان فايدة منو قوچو ترتي وان فايدة منو وان نمني جالن يوني نمني خبجون سان أركوه چودا نمني أتي أكان خبجو وان غرسيستو جرامي ترتيبا غرسيستو قوچا في جاچا خيستي تنين خيستي waan garsiisu san kabajaa jaame jechuudha. Kabajarraa waan burqeen fakkeenya nama guddaa gisee kabajuu akkam taata. Jas yoo si ergatee ni ergamta. Yoo waa siin jee gorsani fudhatta. Akkasuma akkasumatti nama guddaa kan kabajne bar haasoo isaatu dhageeffachuun barbaaddu. Akkuma sana jechuudha jaartii gisee kabajje waan isin si haasootu sani fudhatta. Marii wajji goota. Importantiidha bultii keessa kabajaan. Wallahi barbaachisaa. yoo kabajaan nama waan kabajaan hin jirree fi wajji haasoon hin jirre wajjin hin agarre yaada walii dabarfachuun hin jirre dhimma wayii walii himachuun hin jirre maaliif waan kabajaan hin jirreef yoo kabajaan jiraate garuu haasoo wajji haasoofta wajji teessee walii galuu dandeessa yooniin haasoo bu'aan fidaa jetta maaliif si kabajaa si dhaggeeffata ni kabajaan ni dhaggeeffattaan waan akkas ta'eef jechuudha tanaaf jaalalti qoftiin bultii jaaruu hin dandeessu tana beekus dirqama kabajaanis akka gaaritti inumaa persantii 100 kabajaan akka gaarii jiraachuu qabdiin dhaamsa keenya nuti gaabii kalameen irraa haasoo jira dhiiraas fi sinjirru dhalaaf fi sinjirru abshiru asirratti yoo na hayyamta waa sii dabalaa dubbumatee tanarratti fuddaa ustaad dhuguma haqiiqatan akka jettu Oromooni bakka dibicha gurraacharraa sodaatanitti adii hin hidhanii jaan. Takkaawa bakka raadarraa sodaatanitti dibichan hidhanii jaan.
Maal jechuun bakka raadarraa sodaatan jechuun raada tana waatu miidha waatu balleessa takka bineensaan nyaata jettee yoo raadarraa sodaatte iddoo san dibicha fiddee ittiin hiitu beeki. Namni keenya maal godhuu qaba silaa akka yaada nama tokkootti hamdii takka akka habiibii murtiitti akka kiyyatti ibidda bakka qabatee dhaamsuu takka gartee nama haadha manasaa hin kabajne hedduutu jira. Haadha manaa hiriyaa bira dhaabbatee intal aflaadha takkanaa takkasii gadi maal jechuun waan afaan nama hin jenne ja'uu ni jira. Hiriyuma isaa dhaabbatee loleenii fadhu itti fiigee dhawee faa hiriyaan irraa qabdee kootu kaa'oo kalas dhalaa hojii wal qixxaatta minaamin jetteeni irraa qabdee deemeetuma hiriyaa wajjin bashannanee deebi'uu jira. Wanni akkasiisantu baasaa dhabatti qoreen faana baddee jaan. Waan akkasiisan irra walirra laaluu saniitu nama kana hedduu baala goomsee fixee natti fakkaata. Silaa hoggaanii fi haadha manaa si bira dhaabbatee namni tokko waa je'een guyya sanirraa murannaa takka laachuu fi qabda. Aboo namni haadha manaa ta huccuu yaafatee qullaa rabbi malee isaan hin garre wajjin gachiisu hin kabajne nuti nun kabaju. Nuti qullaa wajjin gadi hin ciifnu. Ati qaama kiyya nan agartuu qaama keessan argu. Wanni an garas siin baadhadhu duudas siin baadhadhu. Waa takkallee wanni gartee seera kadhu hin jiru. Nami haadha mana isaa gara baadhatu duuda baadhatu wajjin ciiftu manarraa tolchitee waa meeqa gootu hin kabajne nun kabaju karaa kee bu'i. Nama osoo ofirraa mure kophaa ta'uusaa hoggaa arge namni kun sirraa. Aadaa ta'e hawaasni keenya keessatti namni hoggaa jaartii arrabsees aboo kalas dhiisi jechuu qofa. Isuma biraa fuudhanii deemaniin. Yoo tumellee isuma irraa qabanii fuudhanii deemaniin kalas wajjuma jiraatan. Bakka jirutti namni ija diimtu yoo garsiise namni sun lammada amala isaa jijjiirrachaa deema. Akkuma nama haadha ifiitii gaafa dhaabbatee waajee aboo ati haadha tee tasi dhalte hin kabaju nuti hiriyaadha nun kabajin kabajaan teetilee humaan nun gootu namni haadha hin kabajne bakka nun qabu hoti yoo jetteen namni hundi yoo ofirraa mure haadha isaatiif abboo dirqama ni ajajamaaf namni sun. Carraa biraan qabu hiriyaa fi maatii waa hunda dhabee jira. Dirqamni inni qabu takka biyya sanii bahuu takka haadhaaf ajajamu gad je'ee haadhaaf abbaa kabaju. Tanaaf haati manaatis gaafa abbaa manaatti gartee arraba dheeratte hiriyaan isiidhaa takka maatiin isiidhaa obbaleetii heerumtee baateen faayidaa siif hin qabu. Mee gajji'i jiraadhu taa'i abbaa mana keetii kabaji abbaa ilmaan keetii kabaji. Yoo isan kabajne eenyuuf kabaja laatta? Yoo hawaasni illee waan kana isiidhaanis jee isaanis jee jarri kuni nagayaanii wajjin jiraachuu gartee mala dhawatan. Inni itti aanu waa'ee kabajaa dhiirti maal feeti dubartiin maal feeti waan jiru qofa irratti dubbadhee irraa bu'aa dhiifama naa godha. Dubartiin irra caalatti albanaa fadfadaa feeti jaan. Fadfadaa jechuun maali? Haasawa baay'isuu. Yoo aartees sin lakkaawwatti. Insha Allah yoo ati waan barbaaddellee gootee fi jiraate wakka annak insha Allah akka waa takka takkaan godhinii fi akkas itti fakkaatti. Akkasitti haasoytillee yeroo san butamteen haasayinati. Butamteen jarjariin mana gubatee ibiddaan ittiin fiigan bishaaniin itti dirmatan malee. Maal goota? Gaafa isiin quba shanan sin lakkooytee an akka mataa kiyyaattiin dubbachuu jira waan kana. Dhaggeeffadha iktishaafata aljadii jaaniin. Argannoo waaree jaaniin. Akka mataa kiyyaa yoo dhagaafatte mee hoggaa isiin aarte kam gootaa yoo naan jette inshallah ati laa nageewuma keetiin attaayyaatu taa'i. Maaltu siinge? Maal rakkoo jira? Qaanii miti. Attahayyaata taa'i. Yoo riimoota qabaatte lafa kaa'i gaafa isiin haasoytu. Silkii qabadda lafa kaa'i. Nama hojii haasoo jirta garagaliyaas. Ijoollee taphachiisu jirta ijoollee mee deemaa ijoollee waliin taphaddaa isin. Dubbiin ifiifuu lola addunyaa sadaffaa kee seeqaatu mala itti as garagali qubatti lulin iji fuulatti guurin hidhii itti mummurin attahayyaata ni beektan ka islaamumaa mee nu hundinuu islaama attahayyaat harka kee jilbarra kaa'i nagee keetiin taa'e kijibden jiinin dhugaa himtees hin jiinin haga fixattee lakkiin fixanne habiibtiitii yetti naa cammarii afaan oromooti. Itti qabdii mi wallahi mee waan kana jarraba laala keessattuu warri jaartii qabdan
اكتشافات جديد جاملة وان هاريا وان كان مي جرب لا فيتاتين فيتان نهاسي متاخيتي دراني اوغايسين دكرا فيتاتي اي فيتاتي تيم اي خجيبة دبتي سنجين دوغا دبتي سنجين يو اسين كجيبة سرخاو بيتلي اوبسي غوزانيف اولو ما خي متار دونغدو قبل رأسها لا متاسي دونغدو هذا من خيا وني اتجته هندي سرين ايجا فتاتي بودها اسم ايجا اسم فتاتي مثلا دوبين اتجته سرين اني ظالمه اتي مظلوم انا خس زلمه تزلممتسي خلان توبه بنادا ربي خيا تجمع ربي تين توبه تجمع خيتينا ارارمي ديفا مناغول مر لما تتنديبو نأمني اتنديبو متارا دونغدو حقا قبدا دوغا قبدا انت لا تنتاكم جتو اغرتا وغا كزيتين جلجي غتاي سمبود اماس خفلا هنجئين لولاتي سنجئين جدو غليستي لا جدو غليستي اكازا چمال سيريس دوغا بس وني خون دوغانين هجدي بدين تنتيا كان ما في بيخوت تياسي يو خفلتي هنجما جرتاسا ساملين تنجمتا الكين ريغتا سنجتي قياما براتي لا فتي وانكسن انسا سيكن يو فولو غورتس هاي بدي تيرو سوداف نالولو فيتا فولنا غورتا هاي سينو نيارانا بوتا سنجتي نو مال جدو غليستي كن رجال ديرتي كالينچا ديرا وان غلتي بيتو تاي اكاسي نغيان فولا بريدان وان سنغونان ان شاء الله والله على وادتي سنتي مطبخيچو كوشينا بانانسان افان جراتين اتي سنتي اوسو واغوتو دبيتي قفا يادين تلسون ميچيون سمان جتي سجارسي خيخونا كمي نما جايبات بدي سايون دبدس نما فدات تيليون دبدس نما فدات تياس تساتيس إسا فدات والله نما مرارا يتلا تيسي بو نما جايبات يت يو واسطي موفي تاتي غندخي ستاتي وان نمرا دغيس حتى مسلسل مانتان نمني وان لافتو دسيامي لا نمني وان مسلسل جانين سن تكاهو وان تي في تي اغرتي مسلسل خم بكدوغا بالاغوما كفام مسلسل هيچو مقاولي مسلسل ملي با اجر خجيادا وايد دوجر اسين ارغنو متاتي تاتي هند ستيمو بربادي ابا من تيمو بربادي هي عريفتي جرجرتي غاف اسين في غاز دفت الرافود هي هي هدوغمو وي اجائب ربيتي سم هي دوبوهو ميتيفو سمبودو اتي اكنا مره مرو سونتين اكنا متقطلو هانغيسين كلاس دمت تنو ميتتي هي جيتو مرافود غافا غياتا كاتي ديبيتي ركنا يسيدا مريتو سرنان سرافوتي يو غا اسين ستي اسو فيتو منو رادي سغا مددم نيسانو ديس مالو ماسو غد خلاص نايمتي ميغي ريفوس نايمتي هوغو ديبايو سيمتي اكوان هاريا دغفد والله وان كان اكبليساتين سيدام يو دوران سيمتي جراتي ني رام فتيمي قلبي سي مشغوله اكما ربي قران خسجي ان ان تضل احداهما فتذكر احداهما الاخرى يا ربي يو بليتين تكدغتي تان هيا دچيف توهيجي تناف دبرتيني دغتي مالف دبيتنا قف دلغان قبدو المون دلغاسيت مني دلغاسيت سيس is fees نيات واحد دو قبل هيدا قد سيهم تجر تفرسي دي بتي الراوكا سينميني الرما فوري خلينا يمتين الرادة بيوبليتي مالو مسا ورشان هنجئين يو اتي قويا خنا كز جتين قوياتك قويا ركون جبات خااتي لفتي اسي مريا شوفيت ميهو بيتي يقتاي لا وان كان كم ابو اتي ركينو مخدرا في مدرانة تياسوان اولي سنجتي سيدرا خاتي ركينو من غيزاتي متان لكبسين راشنا ديرمي كاتو دلقي جارتي راشنا قلتو جرسين جتي مالف سيتو خرا اتي واول الرافو تنشوفي تنف الرافودون ديركاما بوينتي نسيني مجر إجو إني سدفا دوبرتين بكا ورسانيتي بكا وراتي جيتن قبدو دوبرتين أبداً هذا في أبا إسيو أتي خبجو بات
deebisaa siif hin qabdu. Sababni intalti tun hangudaayii miti lafarraan biqille haadha qabdi abbaa qabdi. Gaafa haadhaa fi abbaasii mana isaanii mana kee dhufan yoo ati fuulatti guurte takkaa hir'ina akka haadha abbaa kee haddamtu takkaa simattutti yoo simachuu san sirraa dhabde isillee haadha abbaa kee simattu na amani. Hin simattu. Gaafa haadhaa fi abbaa isiidhaan simateen gurbaan fuula na guure. Isillee fuula isin guure abbaa isiinis fuula haadha abbaa guurti. Itti himan abboo jaartiin ta'e nama kabaju maalisa nyaatallee akkanan taatu maarreen abboo isin nama gabbaatullee namatti waliin deebitu waan dhibbata akkatti himan innillee ulii qiimii gara qabate isii qiimii gara qabate bultii diidiyoonni tunillee qabaa ta'an. Inni itti aanu bakka dubartii bakki sila dhiirri firraa haalaan eeguu qabu keessaa yeroo dubartiin akka obboleessa kiyya jee jechuun sunnaallee nama dhufu mala san dabalataan yeroo dhukkubaa yeroo dhukkubsatte yeroo ammaasis haati manaa ilmoosiif deesse itillee dhalaarra jirtu bakka sanitti sirnaan bira dhaabbachuu qabda akka dhiiraatitti mudhii ta'e hidhatte yoo maatii siirraa waa taanamas bakka du'aa sirritti mudhii ta'e hidhachuu qabda. Jahataniin xiqqoon qabdu suntuu jahatanii bultii ta'e fuulduraa fi hegeree ilmaan keetii keessatti mi'aadhaa fi dhandhama jaalalaa fi kabajaa yoo barbaadde bakka tana sirreeffachuun hedduu barbaachisa. Walumaa galatti dubartiin wanni feetu obsa barbaaddi. Dubartiin ulee hayyuuti. Gamna namaati. Ulee nama obsa qabuuti. Namni obsa hin qabne takkaa gowwaan darbeeti. Itti ulfaatti uleen darbeeti biraa deemaa gaafa deeme immoo isaa uleen qabne sareen alagaatillee isuma nyaatteeti. Yoo hayyuu ta'ee harka qabatee jabeeffatee yoo asitti itti ulfaatte harka kana dabarfata asitti itti horkoo asitti dabarfachaatu magartee yoo akkasitti taligaa deemeen sareelleen isa nyaattu akkas jechuun namnilleen bunaan sin dhugu yookaan immoo kun faayidaa qabaa fuudhee hiikee sun faayidaa qabdi heerumtee baatee malee abadan. Wanni biraa hin jirtu waan kana sammuu katabe waa'ee dhiiraati. Dubartiin dhiirtii dubartiirraa waan feetu tanuma hima. Wallahi isinitti illee dheeresse yeroo illee naggee yaanillee. Omaan dheeressine akka malee namatti tola. Itti nuufufaa namtichi akka jiraatu arrii nuun baatuun sila xiqqaataatti bareedaa dubbishuush jechaa deema silaayi. Mee itti fufaa yaa sheekha koo galatooma. Rabbiin kiyya barakaa isin haa godhu. Dubartiin dhiirri dubartiirraa maal feetii jaan? Dubartiin dhiirti tun uumamaan faaruu feeti. Meena amana waan kana itti xinxalaa laalame. Dhiirti uumamumaan faaruu feeti. Ijoollee xixiqqoollee ati leenca bara yoo jetteen laala akka gooba baasa mucaan kun. Sigalee namni jaartiin ergite dukkanan sodaatu takka dhageessanii maqmaqsa Oromoo keessatti jechuun numa deema. Amala gaariin abbaa mana kiyyaatti sodaatu yee taabbaatu hophilaas jennaan inni faanta qulla deema. Jaarsi dhiirti faaru feeti. Arrijaal tuhibbal madax jaaniin. Dhiirti tun faaruma feeti. Yoo inni gabaabaallee ta'e ati keessaa si dheera umajiin. Ati yoo inni amallisaa gartee akka tokko ta'e ati amalli kee yaa Allah umajiin. Nama gurraacha kana. Inni gurraachaa mee? Isumaa gurraachaa kana na amani namni bifaan ilaalamu dhiini kee hafiifa umajiin mee haga inni gooba baasu agarta. Namni gurraacha diimaa adii kanaa miti kama daalamuun habiibii. Higa lubbuu fi dhaggee wayin siima namni dhiigaan laalamaa ati lafee qabda lafee teejjabdu dhiini kee damma hafiifu umajiin. Namichi kun bakkuma taa'utti isaa gartee wantarraa mul'anne kana ala kursiirraa mul'anne kana yoo teesselee teessumtistee kal asad ati akka leencaa teessan nama hunda keessaa si mul'ata. Dheengadda hoggaa hiriyaa keetii wajjinaa soitan dubbii teessan hunda dhaggeeffadhee garuu dubbiin firii qabdu teetumaan harkee jiime. Intala tana biyyatamii rabbiin naa fide jaa gurbaan kun istaghribbas yaada seena bakkuma hundatti yootiin mafaarsite. Isaa gurraachommin fokkinni isaatu jinnii kudhan ari'u kana
ما شاء الله تبارك الرحمن ما الحمد لله الذي خلقك ربي سيؤمي خنف قالني هاقو يا أخي أتيمكم بر حدي يا ربي ناغ جيفتي دوم جيمي والله وقابك دلقاتها وقربان كن دلقانا ما تراني أرياني دان صداد دمالي سلاواي دوني سنيمة دلقانا مرة أريامتاني صداد دفامالي هقاتها وهند إني مال يادا إنتلتون أنا فوق إف بيغارة كفوكوتا تيس بركة قراتة إف بيخا نمنخوني أكا قبابا تيس إف بيخا بر أكا ميليسا قرتي عمريسا في بابلي دو إني بيخا بر وسما بيخوتي مالجا إسين تون إرئنا خيان أغر تقوتو من خيان مالي وان جوف سيف في قول سيقالي إرئنا خيان أغر تقوتو من خيان قفا أغرتي همين خيان أغر تقارو من خيان أغرتي دوينو ماتي إرتي يرو تكتاك قرباتو كوتو سايبا خيان مال جبيتا نين قرقودة جئي annama akkasii eegaan uumame takka kitaaba irratti illee dubbisne macaafa warraa kitaaba amaaraat irratti illee quraan amaaraa kanallee qaraanemi hin dubbi nagarre seenaa keessatti illee nama akkas qorqodaa nagarre guyyaa tokko osuma wajjin teenyuti an saahiban kiyya hunda beekta akka amala isaaniitti wajji deema namu waa kakannate hoggaa waa kakannanne sadaqaa warraa sadaqaa kadhatu nu dhufe nuti hundinuu waan qaqqabnu kakannanne osuma teenyuti namni nu kadhate sun garaa nu balleesse waan nutti hime itti idaaneef inni noo maal kanne waan xiqqishaa takkaa kanne maallaqa guddaa qabu kana ol baaseeti hidhaa kana keessaa laalee dhabee callaa kiisheef laalee kana keessaa dhabee warra dukkaanarraa liqeeffatee qarshii kanneef takka agartanii isin warra dukkaanarraa liqeeffatee qarshii kanneef duba maaliin jeen nu hunda amman tana inni kuni beekaatii gartee qarshii deemee liqeeffatee kanneen qorqodaa dafaa jettanii mitiin jeen lakkii qorqodaa mitiin jeen osoo wanni gurguddoon bu'aa qabdu faan dhufte namni nu dura hidhaadhaan kannatu isa gurbaan kun arjaadhaan jeen saboo maal tokkana arjaasi godheennaani rabbumaa tokkana na uume je harka facaasee mee silaa viidiyoo baneetii isin garsiisa harka kana facaasan kana gartee laa harka kana fallaqii harka kiyya kana ajaansan arrab jalqabuma rabbiin akka na uume je gaafa ijoolleetirraa kaasee takka nyaadheetiin lama namaa kannaa mee takka dhageessanii dhiiraa beeke mee hagam takka akkana faaruu fale deemee liqeeffate qarshii osoo qabuuti maal jechuu barbaadaa dhiirri haasawa keessattiis jecha keessattiis gocha keessattiis waan biraa sirraan feetu yoo inni qorqodaate yaa abbaa mana kiyyaa bar namni akka keetii arjaan jiru aboo rabbi sitti haa kannu ati yoo si kanne nuu miti ganda kana guutuu dhagartee beela baaftaa jennaan deemi qamisaa kiyya irratti daaddu siin jala qamisaa kiyya gama gubbaa isaa irratti daaddu siin jaa deemi takkaa xiisha qofoo san keessaa fuudhi siin jaa waan sirraa irratti. kallattu manaasoo ni biraan jiru. Tanuma isiniin jaa galatooma barakaa rabbiin nu haa godhu ammoo waa hunda caalatti zabanni zabana badaadha. Fakkeessanii buluurra fakkaatanii buluurra fagaatanii jiraachuutu irra caalaa jaan. Afaaniin waan rabbii dubbannee warra ifittiin dalayne rabbiin nun godhin mataa kiyyarraa jalqabii. Warra waan dubbate itti hojjetu rabbiin nu haa godhu ammoo fakkeenya badaa warra irraa fudhatan rabbiin nu godhin fakkeenya gaarii warra irraa fudhatan rabbiin nu haa godhu warra sheekaa tokko tokkoof dhaamsa gabaabaan dhaamu yaa sheekotii teenya jaalala kabajaa hayaa bultii qur'aanaa fi hadiisa keessa jirtu ifiifillee itti dalagaa hawaasni illee akka itti dalagu nuu himaa. Barsiisaa hawaasatillee nama guyyaa takka jaartii ifiin dhungatiin faat jira. Nama guyyaa takka gattaa'ee jaartii isaatiin mee habiibtitii jiruu tiyya keessatti yoo maal sii godhe takkaa'u anumti amala keetirraati maal narraa jaalatta mee maal narraa jibbita waan jaalattu hunda akkaan godhuuf tanii ati jibbitu hunda akkaan dhiisuuf naa himi jee nama gattaa'ee ija imimmaaniin kabajaan ija jaalalaan guutamteen. Sigalee nyaara hayaa qabuun
gattaa'ee nama gaafatin tufaa jiraachuu mala. Akkami dhalaadhaaf imimmaan buufna naan jee tokko beekte guyya takka. Maal jechuu keetiin jeen. Mee dubartiin siif maaliin jeen. Dubartiin anaaf kopheedha naan jee. Maal jechuudha mee itti dilas ittiin jarjare. Maal jechuutti feetee mee naa ibsiin jeen. Kophee tana ogaa kaayyattuu takko xurii teetii yoo sitti taate kaayyatee deemtaa yoo sittiin taane firraa baafteetii takko xurii teetii barbaaddattaa naan jee. Tunis yoo sittiin taane san barbaaddatta. Sunis yoo sittiin taane san barbaaddattaa naan jee. Hedduu gaariidha. Tanaafuu dubartiin kophee miilaati. Akkasuma ati hoo mana guunnee tattaa'u jira faamilii keenya wajjin. Uummanni illee niirtii na fakkaata guyya sanii. Akka itti mee ati hoo hiinaan jettee haboontii takka. Yaa habootii anaaf dubartiin kalawitaa dahabaa tan malikni biyyaa mataarra kaayyatuun jeen. Akkamitti naan jette. Dubbiin inni jee sirriidha tanii an jee sirriidhaan jeen. Mee akkami sirrii teessallachuutu inni kophee jee ati immoo kalawitaa dahabaa tamataa gubbaatii ati akkami jennaan nama sammuun isaa dhiira sammuun isaa akka faanta miilaa yaadduuf dubartiin kophee miilaati. Sirriitti natiin xala waan kana. Dhiira sammuun isaa akka faanta kophee miilaatti yaaddu akka miilaa yaadduuf dubartiin kophee miilaati. Sababni miilli maal yaada? Miilli kophee malee waan takka yaadu. Miilli kophuma yaada. Kophee taakkuu, kophee isneekara cufaa, kophee sandala, kophuma yaada miilli. Dhiira sammuun akka faanta miilaa yaadduuf dubartiin kophee miilaati. Dhiira sammuun isaa akka malikaa akka mootii yaadduuf kalawitaa dahabaa tamataarra kaayyatu sana. Sababni malikni wanni yaadu kalawitaa dahabaa king tajaajilin san qofa yaada. Sammuunsaa akka mootiitti yoo yaadde dubartiin kalawitaa dahabaati mataa kee gubbaadha yeroo hunda mataa irratti hin deemta. Yoo akka faantaya miilaa yaadde siif kopheedha. Sammuu namaa waldaa. Tanaaf sammuun teenya akka faanta miilaa osoo hin taane akka mootiitti nu yaaduudha nurraa eeggata. Ilmaan keenyaaf jecha, hegeree teenyaaf jecha, mustaqbala keenyaaf jecha soddaa dhibba horachuun bareeda miti. Jaartii hedduu amala garagaraatii wajjin gartee walitti wanta jechuun bareeda miti. Garuu gaa walitti dhufanii adda bahuun sun qooda rabbiiti. Warra adda bee rabbiin khayrii qabaana walii haa deebisu. Warra singil maarree singil jinnii jaan kanaas bultii gaarii rabbii haa jaaruu fi hajaare irratti haa jabeessu kan jaaramin haa jaaramu. Salaamu alaikum. Allahu akbar. Yetamaaree igdalanyi namtichi baanu tana aboogaa namni baratee itti gizee dalagatu akkana. Ustaada keenya osoo hin deemne wahirratti nama wal qabaa oolla yeroo hunda. Jaarsaa fi jaartiin yeroo gartee afaan wal wallaalanii eenyutti waa himatan janneetii dhiyoo kana wal mari'achaa turre duuba ani akkuma gartee quraanni jedhu sanitti gartee gaafa walifatan karaa ahlii yoo deebisan ahlii isii alii isaa jannaani maaliif isaan kun usiitaa sabbariitaa ijaaniiti hanqanni ajjeesu jala dhorkanii hin taatu saahibaa walaa mari'attuu jedhan. Saahibni kunillee walii lama garii gartee maaltu siingee hummaa mataas nyaata deemi asi yoo feetes naayiwaawwan baanan san itti yaami faanamaan jetti dubbiin tun akkami jannaani bakka sana wal dhabne meegaa silaa nuti kitaaba qabnaa hadiisa qabnaa waan bareedduu gartee tana achi hin jirtu immoo akka namaatti mee zaman amma jiru kana keessatti maashaallah isiniin kun hayyuudha. Akka hayyuutti maal nuu dhaamtan jeeti. Ta quraanaatis ta hadiisaatis akkuma jirtu taate sanis nuuf himtanii immoo akka namaatti namni wal dhabaa gaafa gartee afaan wal wallaalanii mana keessa waliin oodanii amata lakkaawwatanii waliin dubbisne mee akkam godhan takka tan. Ta lammadaati biyya faranjii kanatti faashina tokko bahe jaarsaa fi jaartii wal lolan waliin dubbisan waliin oodan booda mistiritti walii kan isin manaan deemtu manuma teessi akka ijoolleen nutti hin beekne jaaniiti jarri kun beekaa adda guurratanii walii kanii ajnabiyyiidha immoo
Ijoolleef jecha akka ijoolleen nutti hin beekne jaanii mana ta'anii if shawwadan. Ijoolleen ni beekte haadhaa fi abbaa gaafa gammachuu qaban gaafa nagee waliin qabanis ijaa fi qalbiin laaluu turanii ni beekan. Amma akka nageen hin jirrillee ni beekanii jecha nagooma gartee ijoollee shawwanna jaanii if shawwadan malee. Namni tokko eega adda bahee hiikamee ajnabiyyii wajjin akkamitti mana keessa hojii jiraata. Inuma kasiree irratti illee fafakkeeffachuudhaaf waliin ciisuu jira. Tana dhageenye waliin rafanii immoo walitti ida'amanii maaliif jennaan walii kanii. Faashinni kanallee bahee jira. Mee waan lamaan tanarra wanti nu dhaamtan galatooma. Wallahi egaa ajaa'ibaa teenya rabbii khayrii ajaa'ibaati walafaan siyaa fidu itti mana deebiste ajaa'iba rabbiiti. Dhugaadha. Akka shari'a islaamaatitti nuti oollee bulla nuti islaama. Sababni isaa erga islaama taane bultiin teenyaas maqaa rabbiitii fi maqaa rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam irra dhawamee hidhama. Ala sunnatillahi wa rasuulihi. Sunnaa rabbiitiif sunnaa ergamaa rabbiitii irratti maqaan dhawamee hidhama. Erga akkas taate bultii teenya keessallee rabbii fi ergamaan rabbiitiin buluun nu keessa jirti jechuudha dirqama. Rabbi ol aane subhaanahu wa ta'ala waan kana dubbatee dubbatee jira. Haadha manaatii fi abbaan manaa wal dhabaa sirnaa wal dhaban. Ergamaa rabbiitii haadha mana isaatii wajjin wal dhabe sallallahu alaihi wasallam wal araarfatan. Namu wal dhabuun ni jira. Arrabaa fi ilkeen wal dhaba. Maaliif wal dhabanii miti? Laal. Maaliif wal dhabnaa osoo hin taane maalirra wal dhabnee akkamii wal tahuu dandeenyaadha malee furmaanni warra wal dhabee quraana keessa jira. Irra guddaan nama wal dhabee jaarsaa fi jaartii wal dhabee isaanii parsantii 25% faa wal dhabee sababa namni walitti araarsuu jidduu dhufuutiin parsantaa 98 hammeenyi ida'ama. Rabbi waan kana akkas jee quraana keessatti suuraa afuraffaadhaa suuraa nisaa'iiti irratti waan kana bal'inaan nu dubbatee jira. Haadha manaa gorsiin loliin oodiin bakka ciisicha sireetti oodiin ammallee dha'ichi kun dha'icha lafee cabsuu miti. Namni garii rabbiin dhawaa jeetuma ke'ee zanyaa fi dongoraa wali suuqatee hoojaan no daabbaa miti gabraa miti. Inshaallah ati yoo ummati kabajje silaa numa kabajja dubartiidha. Obboleettii ta'e yoo jaalatte numa jaalatta dubartiidha. So dha'iinsaa miti. Laal waa xiqqish sawaa kan dhawaa. Sawaaqni maal godhama? Waa takkan godhu. Tayyib yoo hammeenyi jabaate rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkas jechuudhaan nu hime. Wa'in shiqaaqa beenam yoonii fi gartee mata jabeenyi mana kana keessatti gorsaanis waa hundaanis dadhabamee mata jabeenyi kun heddummaatee ciqiin baay'attee walii galuuf wal dadhabee namni kun fab'athuu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaaha yuwaffiqillahu baynahumaa sanuu hakam ahlihi qofan jenne la fab'athuu min ahlihaa aw min ahlihi hin jenne hakaman je hoogganaa je ajajaa hakiima khattiin bulan mana keenya keessa amma nama nuti bulluuni jira. Abbaa kiyyaan bulla abbaa kiyya sodaanna. Gaafa abbaan kiyya hin jirre obboleessa kiyya hangafaatiin bulla isa sodaanna. Atillee akkasuma mana keessan keessaa bulchaa mana keessaniitii jira. Tarii abbaa keetii tarii obboleessa kee kasirra guddaa sodaattan. Tanaaf rabbiin hakaman je hoogganaa mana keetii intalarraayis hoogganaa warra isaanii gartee isiilleen sodaatu ka isiilleen kabajju ka isii tanaa dhimmamu isa sayyaaman gama dhiiraatirra gurbaatirraayis isa sayyaaman jarri lamaanaa wajji dubbatuu je. Hikmaan rabbiin bakka tana waan kana je'eef maalidha? Yoo qoranne qofa fi ajooytu abbaan wali qabataa baanan takka gartee si galee namni yoo ammaan tana ati ajabiyaa dhiifa malee naaf godhi fakkeenya si godhuu fi yoo rabbi intalti ta'e takka heerumte rabbiin laa samaha Allah hin godhini
arraba ilkee wal dhaba arraba ilkeedhaan abbaa manatti wal dhaban yoo ati teessee jidduutti araara galchite waan isiin dubbattee fi waan inni dubbate sun deemtee ala baatee bar abaluu fi abaluu walole isiin akkana jetteen innis akkana jeen jetteen himta hin baaftu lenno ilmooteeti rakkoo ilmooteeti alam baaftu abaja haga dandeessu dhoysita malee gama abbaa kiyyaatis abbaa kiyyaatu takka obboleessa kiyya guddaan bar obboleessa kiyyaatu jaartiin akkas jee inni jaartiilleen akkas jetteen jee alam baasu haga dandeessanitti uleedhaan firraa oofaa jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala namni saahibaa ta'u alagaa ta'u ollaa ta'u abbaa fade kan isii fi jaartii ta'e hedduutti dubbada jee uleen firraa oofe aaya quraana fi ishaara aaya quraanaati ishaara hunnoonuu kanneen jira nama takka jidduutti hin dhiyeessin sababni isaa maaliif namni kun tarii tola keenfadhu akkumaatuu jette tola keenfadhu hammeenya kee malee booruu ta'e xaliila keenfadhu booruu ta'e malee tahii wal ta'iinsa hin fadhu tarii wal dhabiinsa malee yoo kana hundaa'u fadhee rabbiif jecha if gaqqabee waa hundaa'u irra kute maal godha beektaa waan asitti isiinis badii isaa jettee himtee inninis badii isiidha jee hime tana taasi dhagee gabbahee alatti odeessa. Yoo if qabe habba haadha manaatti hima. Aboo eessaa dhufte bar wallahi akkanatti abaluu fi abaluu ololee jaartii abaluu manguddummaa takka deene isiin akka duboore sanboodoo akkasii walitti araas maaltu irra wal dhabatta bar isiin akkana jetteni innillee akkana jeeni tana jidduu maaltu hadiyyaawaa naamusa haadha manaatii fi abbaa manaa jidduu silaa bahuu hin qabneetu ala bahee hadiyyaa'uma. Afaan namaatii fi gurra namaa seena. Naamusa iccitii kabajaa bultii abbaa manaa fi haadha manaa jidduudha. Laal. Alatti haasawamaa jechuudha. Rabbii waan san akka gartee hin baaneef kabajaa haadha manaatii fi abbaa manaa jidduutti haasawame akka alan baaneef hoogganaa mana isaatirraa haa hojii haasawanii jee. Yoommoo sanilleen dadhaban wa iyya tafarraqa yugnillahu kulla min saatiha. Yoo sanullee isaanillee dadhaban nagayaan adda baanii osoo walin xuune walin quune haqasii kannee fi innillee gartee isiilleen haqasaatiin firraa laattee fi yoo qabaatte nagayaan karaa rabbiin jaalatuun nagayaan adda habaanii isaan hundanii milkeessaa jaa rabbiin. Isatti aanu. Waa'ee gama bultii hakama waa'ee gartee manguddummaa kanatti gosateetillee itti yaamin na'amani. Bakki tun bakka puentii jabduudha. Hattaa obboleeyyan keetirraahuu nama dadarreef itti yaamin. Obboleessuma wajjin dhalatte, obboleettii wajjin dhalatte nama silaama bar obboleeyyan keenya keessa bar nama xiqqishoo talfuufanii jiraami. Rabbiin natti godhini. Nama gartee dubbiin jarjaru. Nama dubbii gara qabachuu hin dandeenye fa'a. Nama gartee gamaa dhaawanii haasawma keessatti dhadheereessanii namni shaaxirree ilii qabu faan haasawatti dhadheereessatti mimmeessee keessaa baasu. Nama sanillee itti yaamin. Hin himin namattis wal dhabne jettee. Yoo ifitti dhaquu baate dubartii isi dhiyaattutti erga. So akkas. Inni itti aanu waa'ee wal hiiknee maarree gartee sireera akkasitti waan kanaa wajjin wal qabatee. Rabbi shawwaduudha moo if shawwaduudha? Tokko. Rabbiin ilmoote akkaataa haraamitti karaa haraamiin qalbii sii gammachiisi numan jenne abadan. Karaa rabbiin hin jaalanneen ilmoo gammachiiste rabbii mufachiisuun abbaa ilmoo sansii kanne mufachiisuun sun rakkoo. Sun addunyattillee akhirattillee rakkoo. Beekaa jara keenya waan kana waliin hin jiruuf yoo haadha tolli haadhaa fi abbaa ilmoon akka dhaaltu beekaa. Yoo haadhaa fi abbaan nama gaarii tahan yoo duniyaarraa deemanillee ilmoo teetiif rabbiin tola ati duniyaarratti gaarumminaa fi gartee sodaa rabbii ati haadhaa fi abbaan duniyaarratti dur qabaachuu turaniif jecha ilmoo duniyaarratti hafaniif rabbiin tola oola. Maare gaafa nabi Khadiir san gidaara jigeessan wanni ol kaaseef maal jee? Wakaana abuuhummaa saalihaa. Bar joollee tana
abbootii fi abbaa fi haati isaanii nama gaarii turan gaafa duniyaa irra jiran. Du'an irraan tana. Khaznaa daabaa lafa keessatti awwaalaniiti yaa rabbi ilmoo teenya nu dhaqqabsiisi jaanii du'an. Garuu ani irra akka gidaarri kun yoo jige gandii yataamaaf jaarra jaanii yoo dhufanii bu'uura baqeessan daaba kana harkan akkam fudhanneef nabi Khadiir ma eenyugaa astaghfirullah Khadiir gabricha rabbii karaa Khadiirii rabbiin gidaarri sun akka dhaabbatu godhe. Haga isaan ballaqanii bakka ga'anii rabbiin akka tiisu ifirra fuudhe. Sababa haadhaa fi abbaati. Mucaa jeesse sadis akkasuma. Haadhaa fi abbaan nama gaariidha. Akka inni garte mucaan kun shaqiyyiidha. Haadhaa fi abbaa kufrummaadhatti akka inni dirqu beeyna. Rabbiin ka kanarra caalu karaa himallee maxxanfatu bakka akka buusuuf jecha kana ajjeefne. Rabbiin haadhaa fi abbaa gaarummina qaban san fatanuu hin barbaanne waa kufrii kanaan mucaa kanaan fatanuu hin barbaanne. Ka kana caaluun bakka buusaaf jee rabbiin ajjeese. Tanaaf ati yoo haadha manaatii waliin jiraatte haala gaariin jiraadhu. Yoo addaan baate tola ooliif ilmaan kee bakka jirturraa gargaari malee shawwadaan akkanaa shawwadaa banii Israa'el ta guyyaa sabtii san taatii rabbiin jaldeessaa fi booyyeetti si jijjiiruun sodaadha. Warra guyyaa sabtii rabbi shawwade san akkasitti wanta baqeessee rabbiin walaqad علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين جين جلديسة تقاطها باجي ربي قوتو تقند قوتو جلديسة جيجيري ورا ربي شوالنا جي كسكولتي تناف انت لهيفت سيف أجنبي قرو هذا إلمانيتي إلماني في حلالي سيف حلالي متي الرابقات دوغان سنجو كامان التدياتين وان قرتي جتشوت اللي yoo qawla macruufaa jecha gaggaarii rabbiin sittiin dallanne yoo ta'e malee jecha miira keessa isii galchullee hin je'inin rabbii si dhorke sun suuraa baqaraatii deemtee ilaalta. Hin jiru walumaa galatti badii dalagu jiran. Warri akkas godhu jiraate taanaani wanni sun badiidha. Wanni sun hedduu zinaadha. Zinaa jaama. Ergama Rabbi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akki jee bari. Dubartii ajnabii takka akkana harka fuudhurra diliin isii mismaara sammuu tana gubbaa kaayanii mismaara dheeraa akkasitti madooshaan sitti gad rukutuutu diliin isii rabbi biratti irra xiqqoodha jee dubartii takka gartee harka fuudhuu ajnabii harka fuudhurra. Riwaayaa biraatti ibidda gartee harkarra kaayyattee ibidda dhamala ibiddaatiin deemutu wayya diliin isii. Sunsanii ani hagana beekaa. ربين واهن دبيخ السلام عليكم قالت ماما جزاكم الله خير الجزاء بارك الله فيكم أمري نودرد أنو برخدا أكاسي غانا مني برا مايكي في الرافو دا شيخ خدير خين يكمي ساران تنوستاني بشان أبويتاني تاوجر تمو نقول دي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم ورحمة الله السلام ونجد هيسانو قالتو معدا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ بارك الله فيك جزاك الله خيرا أحسن الجزاء زادك الله علما وفهما دقادا يادا في وانسي العواسخ إن يخيس جرت هنداه جننيت إيجا ونها في يوجراته هنشوفتي دا قلاناتي اتتوفي جتشوك وفايو التهفت ملي تنا أتشني هفت جئي يادو سلاهوغا وسما فلاني جان ديما ميايسا إفراتي كيسان يادويتنو مكاسي الترموني واني جرت قدون تدوبة تمتلومته تمو أسي أتش هفته غانا من الدقورة خيجا قبو خيسا قد للالا خخاني أسفت مو أبا في ملغا مالف جنان جوي لفبوت لغا لفقوت ملخ أباتي يجت جاني مري دبين كس يرو هدو وانو بليسي خيجي إرتي قباب سيتما حواسي خيني واني هنگا الراتي دلخنا كانت أكا فردق لوغاما خنمني أوليغا دين ديموتي جيرينيا خنا خيستي أكمك اللينسي قولي تهاجرو برنوتا براتي اتدالقو لابوفي أكسمت اللي الرهدون نما قبطيلي بوينتيلي سلا برباچي صوتا انخاكو بليسي خيا مرتين هاسوي خانتي هدو تاكا تهاسو امتين دورا دبرتي تسلا كتابا قرآن ربي ترى جرتو في حديث ارقام ربي ترى صلوات الله وسلامه نتلو فتتين كاسر ريتين تلقو لابول حقا هاتي ورا أبا ورا راقبدو حقا أبا ورا هذا ورا راقب حاسوم تقا وندنو
ani dimshaashumatti gaa samar godhuudhaaf samaraa wanna godhuudhaaf yoo taate malee jechuudha guduunfaaf yoo taate malee saniif guddoon namarraa barbaachiftu bakka tana ammoo maaltu jira gabaabseetuma dubbii takka amalli wanni aadaan gariin amala namatti taatii jaan hawaasa keenya keessa santu jiraan gaan arketti aadaa garii ta amala hawaasa keenya keessatti taate fakkeenyaaf boo dhalaa garaan garsiifatanii jaartii garaan garsiisiin jaan hogga wal barsiisan bar ci gadi gooroo gadi san taa'eeti ciqilee dachi suuqee wanni dura walii dhaaman sani tabar garaa miti qaama qullaa akka haadha garaa beetti isa harkisu sana jechuudha. Wanni ati jaartirraa dhooyfattu maali? Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunnaan tun eessa hutteedha amma yaada kana keessaa gaa. Habiibi murtiin irraa bu'eeti khadiidatti dabreellee jiina tajirtu tana jechuudha guddoon hawaasa keenya keessa badde. Tokkoffaan dhaamsachi gadi walii dhaaman santu hawaasa keessatti maaliif maqmaaqsi gariin jechoonni gariin hawaasa keenya keessa silaa bakka ja'amtuu fi akkatti ja'amtu qabdu garuu nuti dhaloonni ammaa kun keessattuu dhaloota gaadargiitii as dhaloota mallasaa kana keessatti akkaataa nuti itti fayyadamnu akkaataa biraatti taate jechuudha bocni isiidha. Aaruurra aarsu wayyaa jarri je'ee ka fayyadame nuti arra aaruurra dhaamsu wayyaa dhiifneeti aaruurra daranku shidu wayyaa hunuuf. Booyaa akhiinurraa dhiisi fidaa mataa kiyyaa bayi. Boonurraa maarree god eenyu si dhufnaan hin bar mana kanattuu maarree ta'e hakkanaa akkasii hulii as deebitee si arrabsiti takka ati as deebitee arrabsita aaliitii arrabsiti aaliitii asii arrabsita gandi biraa waliin dheeytan jechuu osoo deemtanii alharba sana taatiga walmaska yoomiin annan qabdu. Duuba amrii tana hunda wanni oofee achi nama geessu. Beekumsa ganama silaa wanni islaamummaa irra gajjaaramtuu sani reefu wayiin dubbadde barruudhaan xiqqisho gaa barnootaa fi isin jidduu kute qaala walii beekuu dhabuudhaan je qaala jechuun san akka shari'aa qaala quraanaa qaalaa sana osoo hin ta'in qaala jaan waan jibbanii fi waan jaalatan gaafa dura jalqaba namni nikaan hidhamee walii tahanii wal tahanii duuba jireenya jalqaban san halkan dura silaa aruuza seenuu deeman san hakeessummaan mana kana dhuguurtee bar awwa maal warra abaluuti haa bar maarree godhu atoora rabbul atoor maarraan du'aayin godhinaaf du'aayin isaanu walii godhanu ni geessi haayaa jechuun ni qaban sallaa guyyaa san gaxariyanii ulaatti cufatanii nama salaata duba raka'aa lamaan salaatee jirru kun amala walii mee habiibii kiyya jireenya sana keessatti maal jibbita ati yoo mee haa habiibti tiyya maal jibbita yoon an maal tahee narraa gammadde yoon an akkam sii tahee narraa bare ati jireenya kana keessatti waan na taata yoo ati yoo akkam taheen si gammachiisa. Haqni gaa dubartiin islaamaa jaarsarraa qabdu maali? Haqni jaartiin jaarsarraa jaarsi jaartii irraa qabu hoo mirgaa fi dirqamni mana kana keessa bultii jaarree nuti eega gaa bultii jaarree mawaddatan wa rahmaan san akkamiin rabbiin duba nu jidduu buusee akka nu jidduutti xoolooydee duutuu miti dagaagdee daraartee daraaraa gaarii barraayifattee firii gaarii dhaltu kamii goonaadhaa beekamma bakka tanatti. Tana jechuun dubbiin jabduun. Tanaaf duuba ganama san namni waliin gattaa'e gabar gaafuma dura aruuza seenanuu namni kuni duuba gaa liqiidhaan piipiip makiinaa aruuzaa godhee galchee liqii mataa keessaa piipiip jechaa bulti namni dura bultii gaafuma dura jaaruu deemtuu wanni silaa jireenya kan kee keessa piipiip mataa keessaa akkas hin jenne firra gootu ati wahuma gad dhugumarra waliin dhaabbachuu yaa bu'aan hanganaan qaba taniin qabus gaa rabbii gadi sihi wal dandeenyee walii taane. Kuno jireenya kana namni wal jaalate yoo dhugaa walit dhufe rabbiin subhaanahu wa ta'ala sadeessaa duuba isaatu jiraa fi milkeessu malee abadan hin haftu. Maaliif rasuulli rabbiitu salawaatullaahi wa salaamu waa sadii keessatti milkii barbaadaa jaan sun keessaa sadeessaan maali jennaan fuudhaaf